Abdullaahi mataa akkana na ilaalsee as keessa taa'ee inni har'a nyaata bareedaa numa hin nyaanne inni asumaan hin goone laabistoorii dhaqee kabiraa fillaalee fiqqalee akkasi qabatee dhufa. Duuba anii kun mee akkamittiin guyyaa kana guutuu mudhiin na cittee uummata sakattaa olee galgalaas sakattaa bulame. Siif himeetiin jira an arraan booda isa hin barbaadu muradheetiin jira an jaarsa akkanaa hin barbaadu an jaarsa biraa naa barbaadu jechuufin si bira dhufe. Gurbaa nama arra booda nama murtii dhugaa hin qabaanne ol naaf hin naqin. Hai dalagaaf teenyaaf nuti. Abdullaahi mataa akkana na ilaalsee as keessa taa'ee inni har'a nyaata bareedaa numa hin nyaanne inni asumaan hin goone laabistoorii dhaqee kabiraa fillaalee fiqqalee akkasi qabatee dhufa. Hikmeeti. Bulanlee barbaadde sana baase iraar isaatis wallahi wallahi laabistooriin haa jiraatu baatii miti. Hay. Akkuma nama iyyuuttu furmaata laatetti laabistooriin naa laata. Allah yakalli laabistoorii wallahi laal. Akkanumatti hin deemaa hiikme. Hay hay nin tu'a. Inni na gubee na gubee na gubee waa takkatti hin jedhu kana karabbiin chaa'u jeen. Naman kaasu naman ajjeesu jidduutti hin jiru fiinxatti hin jiru moggaatti hin jiru namni isaa hojii jiruu fi budu'ee jiraa'u. Hay kanarra nama rabbiin raawi rabbiin chaa'u jeen maal itti godha. Laabistoorii bira dhaqeetu maalarra furmaata laadhee furmaata lubbuutii yoo godhe akkasin dhufa annumaan hin jirre. Isaa hojii jiraachuu wulii hin barbaachisu hin barbaachisu. Yoo dhiirti addunyaa irraa dhabamte isaa wajjin galu hin barbaadu hin barbaadu. Laabistooriin haa jiraatu. Maqaan kee sirkannaan naan jette? Ee sirkannaas. Sirkannaan dhugumatti aanaa kee wajjin waliin taane adda bahuudhaaf jechuudha. Siif himeetiin jira an arraan booda isa hin barbaadu muradheetiin jira an jaarsa akkanaa hin barbaadu an jaarsa biraa naa barbaadu jechuufin si bira dhufe. Haa jennuuti rakkoon guddoon isin lamaan adda baasuuf muratte mee maali? Sa rakkoon isaa hin beekamu rakkoon isaa yeroodhaan hin galu gammachuu anaa wajjin yeroo naaf kanneen anaa wajjin taphatee koflee hin gammadu yeroo hunda wal ga'e je'eeti wal ga'e je'ee sa'aa 5 sa'aa 4 na dhufa galgala sa'aa san jaartii biroo illee hin qabamoo wal ga'uma sanirraa ba'a annaaf galuu dide an isaa wajjin addaan deemumaan addaan deemuudhaan barbaada hin beeku. Irra guddaan beektaa namoonni laafistoorii biratti fayyadamu bultiin isaanii haala ittiin hojjetee akkasumas jireenyi isaanii kan duraan keessa turan keessa ammaan tana haala ittiin fooyyessanii jireenya gaarii akka jiraachaa jiran namoota hedduun harkanii jiran jechuudha. Nama waliin taanes gaa addaan baasuun dirqama ta'a. Kan wal fadhus wal qunnamsiisuun hojii keenya jechuudha. Kanaafuu ati amma muratte jechuudha dhibbaa dhibba. An muradheetiin jiraan sin jaarraan booda isa kan hin barbaadu. Nama ati feetu sii qopheessuudhaaf duuda bal'aa sii qabna. Garuutu mee haa jennu nama akkamiin natti tolaa jetteeti kan yaaddu? Silaan namaan akkaan an barbaadu barbaade dhoqqeedhaan hin jaarradha turte. Garuu hin harkadhu malee amma ati kun siif tahaa ulaagaa kee siif guutaa si gammachiisaa masruufaa siif kannaa. Itaa nuti nama sii qopheessu jirra. Nama naaf tahaa dhugumatti ulaagaalee kiyya ni guutaa. Dabalataan ammaas ilmaatu boonaa gurbaa kan goofaree filate ilaal ajaa'ibaati kan siif qopheessuudhaaf deemnu. Garuu san dura murachuun kee ifa nuuf ta'uu qaba. An muradheetiin jiraan sin jee anaaf inni arra tamaayyeeti guyyaan ta'e. An siif himeetiin jira. Hello? Dhugaa? Dhufu jirtaa? Bakka dhufe anis karaa gubbaan jira. Hayyina dura gali inni dhufa si booda. Tole. Nuti nama biraa sii qopheessu jirra. Kan biraa qopheeffatte? Maaliif isumaa bara? Isuma. Ee isuma. Isa deemuufi. Maalin godha ofii naan je'e dhiifama na gaafatee Haati jira. nama sirraa quban qabne wal geejee halkan kabahu hasirraa quban qabne jaarti tiyya si ilaalle jaarsa itti amma bira deemuu deemta. Beektaa? Bakka oofii naan jeetii jira, na bira dhufu jira, nin deema. Duraanuu osoo muratiin as dhuftee maa nu dararta? Nuti sii qopheessine siin jennee bar namaati feetu. Yeroo biraa gaafa anaaf ni wallalle takka na aarsite deebi'a. Lakki, oomfii naan jeefi kun hin barbaachisu, na dhageeffadhu. Hayi. Nama sii qopheessinu akkam goona? Nama naa qopheessitan eenyumaatu yaada gaarii geeleetii takkaa jira. Ta'an daran cinqii keessa jirtu rakkoo ani eenyumaatu guyyaa takka na aarsee guyyaa takka na gammachiisa. Isiidhaaf bilaashuma dabarsaaf har'aaf jaarsa. Nuti dalagaadha. Tapha taphatti hin jirru. Dalagaaf as teenye moo akkam? Isiinis akka dhimma takkatti waajjira keenya dhuftee nu gaafachuudha. Ati nu gaafatte, sii qopheessine. Kanaafuu maali wanni jijjiiramtuuf akka gaara irraatti? Bakka isiifin bilbilee akka isin bira dhuftuun godha. Waan tokko godhuu hin danda'u, bakka dhiifama, guyyaa biraatis bira dhufa. Niin deema. Haay, namummaa akka isa. Duraan osoo murtii takka murteeffannee maali wanni karaa waajjira keenyaa dhuftu? Gurbaa, nama arra booda nama murtii dhugaa hin qabaanne ol naaf hin naqin. Haay, dalagaaf teenyaa nuti. Nama biraa ol naqi ammaas. Seenaa, seenaa. Seenaa, seenaa, dafaa. Maali moo isin warri love story akkamiin nama laaltanii hojja? Hay, ajaa'ibaa man. Mee taa taa. Love story akkamiin nagaami? Nagaa taa taa. Fayyaa, fayyaa, warra biyya. Mee amma maal si gargaarra? Maal hajamte? Warri love story duraanuu furmaata namaa kananii kan jaaniiti gaa. Akkasi dhageenyee faaruu qofaan osoo hin ta'in hojiidhaanis waa hunda agarree akkasii isin bira dhufuu dandeenya yaa love story, fayyumaami. Namoota wal jaalatu waliif fiduu, kan jibbe addaan baasuu, gara biraatiin ammaas namoota ati jaalattu furdaa dheeraa diimaa bareedaa gabbataa akkasumas kan borcii qabu haareeda hin qabne kan qabu waliif fiduudhaan haala isaan tajaajiluudhatu jira. Baga gara keenya dhuftee siin jenna. Garuu maali wanni ulaarra keessan kun? Eebar maal seetee, duraan nam lama keenye namaa nama sakatta'u jechuudha. San booda haala BPR hojiirra oolchuudhaaf jecha waan dalagaa yookaan hojii namni tokko hojjetu maaliif nam namaan hojjetan jenneetuma walitti idaanee isaan keessaa dorgomsiifnee nama tokko. Duba gurbaan bar waa xiqqoo malee huccuu baasii jechuu maal hafneefi? Akkasiin namni nama fattashaa, nuti qabee fattashaa dhalaafis dhalaa, dhiiraafis dhiira, kuni bar inumaa hogguu nama deemu nama gartee nama laaluu deemu fakkaatu, akkanumatti akkam akkam zeellaan akkana akkana nama tuttuqu kan. Maa ijatti hin baasin? Waa itti baasuu qofaa akka ajaa'ibaattiin isaa afarsee adaba godhaa dhiisee irra gorsa guddaan kenneefi. Hayyee, maqaan keenyu? Maqaan kiyya Ardoo Musaa Amee Roobaa Gelleemuu. Ni gaha. Tole. Ardoo teenya. Tole. Hojii ni qabdaa? Ee, hojii alhamdulillahi, hojii tana gaa nin qaba. Hojii nin hojjedha, ufuuf kolleejiin hojjedha. Barattu jechuu keeti? Miti, love story maal taate? Uf kolleej jechuun akkasi kalaal safii qabatanii bukaara gartee bunaa kana uf guyaan san akkasi kolleejii jechuu. Hojii gaarii qabdaa. Beektaa, warri biyya alaatiis hojii qabu malee hojii bilaa yeroo boqonnaa kan hojjetu jira. Akkasitti akkamiin hojjetta? Yeroo boqonnaa kan jaani waanuma hojii ta'e hunda nuffadhu hin tuffadhu, beekte, waa hunda ni amannumaan hojjedha, umaati mana akka taasisaattis meeshaa fi kana niin dhiqaa, as deebi ammaas dulloota jajjeesni shukkuuma, ati huccuullee harku waanuma ta'e waanuma galii qabu cufaniin dalagabu, ani love story kiyya miskiinummaa tana beektee hojjetan malee keessaan baan jedhani. Gaariidha gaa. Laal, nadhoo gartee akka marrimaan jajallatee fa'a. Egaa nadhoo gartee lafa kukkuftee egaa erga namaan kutte fa'a. Akkasitti nam tokkotti gaati qarshii 50 harkadhaa, beetee love story keenya. Dalagaa bareedaadha. Yoo amma bar guyyatti nama 10 yoo kan shukkuumtu taate guyyatti qarshii 500 harkatte jechuudha. Ee, bara akkasi. Mee gandi keessan eessa? Gandi kiyya gartee ammistanyaa duwwaa jaa jechuu. Ammistanyaa kana gukkanatti karaa masgiida daawweetiin akkana ol baate, gukkana ol gorte, jara tokko jira gartee meeshaa caccabxee fi kana laamaa godhu. Gukkanachi kutte ammaas ummata tokko jira warra gartee giraasha akkanatti qoraanii fi kana caccabsee akka waan meeshaa manaa tolchu. Gukkana kutte rakkootan keessa. Ani wanni si gaafadhe ganda qofa, gandi kiyya akkanuma naan jee karaa gabaabsi. Qabalee dur bira manna keenya. Umriin tee meeqanii taate silaa? Ani gaa umriin tiyyaa toora 35 kana bira kuteetiin. 36ffaa kana harkaan irra deemu jira amma. Haa jennuuti lipstick firra guddistee siin jedhu. Love story amma keessan kukutin karuma hojii adeemnu. Sirrii dhagoote, nama akka keetii barbaanna jeyna. Duraanis ulaagaa teessanii akkanatti gaariidha jaaniitiifin an lipstick dibadheen beeku, Rabbiin tolcheen na bareechee beekte, akkanumatti dibadhee dhufee ummataatu love storyn akkana malee hin ta'u naan jira. Ee, waan barbaaddu hunda argachuudhaaf duuda bal'aa isinii qabna. Ani tuni beektee hojjettudha. Hojiin hojjedhaa, namaaf kabajaan qabaa, jaalalaan qabaa, naannoo kiyyatti namni na jaalata, nama seeraan bulu tokko. Duuba gaa jaarsa tokkoon qaba, jaarsi kiyya kuni jaarsa akkam lattee seete. Jaarsa laal dhalaa tana akka dubartiitti abba argaa dhalaan tun hiikaa hedduu qabdi. Jaartiin dhalaan tun hiikaa sadi qabdi jaan. Duuba takka jaarti jaan. Takka obboleetti jaan. Takka ammaas deebitee haadha jaan. Uggu sadi jechuu isin imma. Duuba inni bikka sadeen kana keessaas hin jiru. Nallee hin kabaju. Jaartummaan nan beeku, maallaqa yoo dalagee fidees kanaan qabaa, kanaan baasaa, baasiin kiyya kanaa, galiin keenya kana hin jedhu. Ammaas as deebi'i kabajaa hunaan qabu. Nallee hin laalu. Halkan yoo ni rafna innees waa nana hammatu narraa illee quban qabu. Waa jaarsummaan qabu kuni bargaa namni gaa dubartoonni laalgaa beekte akka beeynutti mootummaalleen misoomni dubartiin keessa hin jirre faayidaan qabu jaamiree. Kanaafuu nama fadhii kee si gammachiisu, ulaagaalee kee guutuu barbaadde jechuudha. Halaal dubartii akkayyuttuu waan isin gootu hundattuu harka qabatee cinaa dhaabbatee guddina isin yaaddu wajji guddatu. Halaal dubbii malee yaada isiitiis fudhatee yaada isaa sirritti galchuuf. Ammaas as deebi'i. Halaal isii tana kunuunsu qaaboon jiraa miti kaa maal isitti himaa miti. Ee, haalaaf istooriyaa turma beekta. Laalkaa kashkaashoo tana jiraa miti. Yaa bareedduuti jechuun bar fakkottu feetee jaarsi faarsee ni gammaddi bar, yaa bareedduutu akkana laal as taa'e. Fakkeenyaaf yoo ifiif ka nyaachuu deemtu taate harkaa fuudhee inni kalluudhaaf, yoo karatti taate uffata fuudhee irratti uffisuu. Akkasin laal jaalatee kakabajee jaartummatti si beeku sanii fadhaa love story. Fayyaan ati nama akkasii ilaal, abshiriin siin jee kunooti ilaal, ni agartaa, namoota ati barbaaddu as keessaa filteeti kanaan naa ta'a jee qubarra kaayi. As keessa suuraalee laal, dardaroota hedduutu as keessa jira, nama akka ajaa'ibaa kan laal boorcii dhiibee gamana taa'u jira, kan boorciin keessa hin jirre, kan huqqataa hunda as keessa jira, kan areeda qabu, kan qabne, diimaa bareedaa hundi as keessa ni argama. Kanaafuu atirraa wanni eegamu laal ijarra baasiiti daqiiqaa 15n sii kanna achi deemiti laali nama sii ta'u keessa. Kunoo laal, namni guutubbate an dhugaan seene sageeba kana akkamitti argachuu dandeessan? Eegeebni kun ajaa'iba waan si ta'eef nama hedduudhaatu dubbii tana na gaafata. Hojiin teenya hedduu uummata keessa baratamuu keessaa kan ka'e warra wal jaalatu walitti dhiyeessuudhaan bultii horanii, ilmaan horanii, akkasumatti illee qabeenya hedduu warra uummatee waan jiruuf jecha keessatti ammaas warra waliin taanis adda baasuudhaan beekamtiin cimaa nuuf kenname, badhaasni geebinuu kenname jechuudha. Bar Rabbi biraayis isinii laabil khayri jaaltanii. Laabil khayri jaaltan. Dhugaa warra khayrii. Ee, bar love story waan gaarii jirtanii, jabaadhaa, jabaadhaa. Abshiriin siin jee achi taa'ee nama biraa keessummeessinaa. Namni itti aanu seenaa. Way gudeellaanis as jira. Hay hay hay. Ahmadiis as jira asa. Hay. Tuna maal asii gooti? Way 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 way. Hay. Way qamaroo. Dheengadda. Way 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 way. Eddaa dheengadda guuma nama murtii orgeessan san. Dheengadduma walii kaniifi kunoo duruu as dhufte yaa qamaru. Way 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 way. Bar namni hedduun wal danda'uu dhabuudhaan osoo hin ta'in wanni gargar ba'aniif walii beekuu dhabuudhaa bar, yaa qamaru siif hin gallee bar. Akkami, nagaya maami? Nagaya, nagaya. Taa. Nagaya. Hayyee, ilma dhiiraa, maal si gargaara? Hajaan tee maali? Okay, waajirri love storydha asii. Waajjira love storydha, namoota ati barbaaddu keessattuu gaa ati ilma dhiiraati. Wanni ati barbaaddu shamarran babbareedduu mudhiin akka laastikaa akkasumas. Qaamni isiidhaa haala namatti tolu tan hirba birciqqoo hunda qabnaan siin jiru obboleessa kiyya. Lal dhalaa babbareedduu ta mudhii soonsaa ta hirphi birciqoo ta rifeensisii mudhii gad dhaabbatu tanan aarsine tanan daarsine taniin ogguun dhufu hoflaa tabaan na simatu taniin hogguun deemu immoo hoflaa tabaan akkasitti du'aa hin gootee na gaggeessitu ta haalli nagayaa ta amala qabbuneetu san bareedduu san hin barbaade yaaboo. Nama akkana abshir siifin qabaan siin jee haa jennu ati araadarraa walaba. Araadarraa araadallee hedduun jaamu ati guyyatti hanga sijaaraa paakeeta lamaa kana numaan aarsa. Jimaa immoo unno akka uummataatitti eegaan guyyaa itti ciqilfadhe ilaa halkaniin ciqilfadhu. Laal eegaan waan hin carraaqee booda eegaan uummataan sakatta'u olii gad sakatta'ee booda ka'eetumaaniin cattaraa gabbu'ee miika lama jimaa fudhadheetumaan mana seena. Halkanis irran bulu an halkan guutuu irran bulu. Tooruma subii kanaan gachiisee ganamaas ka'ee hojii kiyya dalaga. Araada hedduu waan qabu. Hay ጌትነት አስራ ጌትነት ወይ ጌትነት አስራ ሀያ ጌትነት ለ nama nagayaati ni mirkaawa ni harkatta yaa ጌትነት yashiif kuttee misirra ni harkatta. Way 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 laabistooriin kun waan ajaa'ibaatiin taa'u. Laabistoorii dhugumaan laabistooriidhaatinis hay hay hay. Ajaa'ib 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 seeddaa qalqiin dirree dhawaa cinaallee as keessa jiru. Laabistoorii waan guddaa ta'e akkam. Seenni kanu isa kanu eenyu fidaaf dhiiru. Moo ifumaafuu asumatti ta dhuftee rakkina qabdu mana naqatenni. Eegaa silaahis akkamitu akkana boonee bareeduun kun maali? Ta dhuftee isaa amantus ni jirti. Kiyyaan akka qal'ina isaa kanaa jabaa jedhani. Way laabistoorii. Hojiin kee maali? Hojiin hin qabee namaan fattashe yaaboo. Namaan fattashaa hattuudha. Magan hattuu malee asii ta'u an namaan sakatta'aan siin jee mana baankii hulaa duratti. Mana baankii duratti nama sakatta'aan jee kaasa dalagaa bara. Nama akka keetiiti kun kan dhalaanis barbaaddu beeytaati nama dalagaati appoostoo siin jaamboo nama akka ati feetuu guutatti sii dhiyeessuun hin danda'a. Keessattuu beeytaa amma inumaatu albama keenya keessa shamarran hedduu namatti tolanii fi dhiira akka keetii kana kan hojii hin tuffanne kan akka jaartitti isii tajaajilu nama hedduudhaatu barbaada beeytaa. Kanaafuu isaa akkas isii qopheessinaa kana duraati bultiin qabda ture. Bultii tana dura yoo bultii ja'ameen numaan qabaati ammoo sun bultiin ja'amtu yaaboo. Bultiin ja'amtu maqaan bultiidhaa isii hin ibsu. Eessaa deemte eessarraa dhufte mee masruufni hanganni naan geenye eega ganamaa eegalte ilaa galgalatti alaan oola malee silaa amma dhumeewu silaan ani kun. Tole gaa biyya teenyatti beektaa yeroo hedduun baratamne malee biyya alaatti namni hojii takka achi yeroo boqonnaa isaattis hojii biraa hojjeta. Ati hojii biraa ni qabdaa san malee. Hojii kanaan ala ani yeroo boqonnaa waan jaamuun qabu eegaan hojii san boodaa bahees eegaan guyyaa kana eegale xarafa magaalaa irraa hanga xarafa magaalaatti waanuma dalagaa jaamee takka hin dhiisu. Atuu amma na baadhadhu na galchee naan jette ammaan si baadhadhee haadha barra biratti si galcha kam. Gaarii dhagaa nama amma amala keetii wajjin walitti deemu wal siif qunnamsiisuun xiqqoo hin ulfaatullee mee ati rakkoon hin jiru wal si qunnamsiifnaa. Nama tuulaa jira beektaa? Osoo ilaaliin bareedduun akkanaatu hin jirtuuti ani asii mashaqaa arku jira. Laabistoorii kunoo gurbaa kanaan naatee. Hai. Gurbaan akka ajaa'ibaati. Hai hai hai. Maaltu si fide as? Aboo isaa dhufte. Maaltu si fideen siin jee? Maal si fide? Waan si fideen na fide maal dhufte ati? Aboo obbo Laabistoorii. Hai. Isaa kanaan jee? Isaan baanee rabbiin chaawu jeen. Asumatti asittis moo? Mee maaltu maas si fide mee qoy saganta kana na dura beetii mee maaltu maatu as si fide mee? Duuba beektaa haala ulaagaalee inni lafa kaayyatee wajjin wal simachuudhaaf nama biraa barbaannee rakkachuu mannaa. Walitti hin deebinu. Atumaa fi isaa. Nu lamaan walitti hin deebinu. Kunoo akkasi. Haa jennuuti rakkoon isin lamaan akkanatti addaan isin baasuudhaaf akkanatti isin dararaa jirtu tun maali mee naa himaa? Kuni naman kaasuu naman ajjeesuu faayidaan qabu inni nu mataasaa wara ala addunyaa jechuun beektaa? Wara ala addunyaa san inni nu addunyaa duuba jira. Magaalaarraa dhabamte isaatu dawaa jaanii yoo isa naa isaabanillee akkanumatti hin taakkamu. Dhagee obbo Laabistoorii keenya akkaan sitti himetti aan mana baankii duraa inni uummata sakatta'aa agartee duuba ani Guyyaa kana guutuu cacahaa oolee uummata sakattaa'aa oolee isiin gizeen galgala galu hunnoo darsa biyyaa biyyoo hunda miilaa eegee eegalte kumbula gurguddaa kana hunda mataa maratte duuba anii kun mee akkamittiin guyyaa kana guutuu mudhiin na cittee uummata sakattaa'aa oolee galgalaas sakattaa'aa bulame. Yaa love story keenya laal san qabbana zamanaati san rakkoon qabdu sin dhibin guyyaa guutuu dur jirtii dhiirti bobbaatee galtii mire ugguun ani mana keessatti afee fi bargaa namni qabuus hanga qabaa mire hanga qabaa miti amma gaa qameeti ka'ee gaa dadhabbii firaatti baasa qamaa jitanaa beektee hin dinne ani bidda shitee hawwisee ugguun isa bira taa'ee gaajimaa kana eegale jalqabi jennaan yoo numa akkanumatti asumaan akkana taa'u aduun na bariite duuba. Dhiirummaan isaa jaarsummaan isaa maal naa godha mee eessuma jiru jaarsummaan isaa bar jaarsummaa an bar waalumaan ta'e wallaalee jaarsi ta'uu nan beeku. Saboo kam jettiin taltee har'a? Hayyi. Dhaga'i love story keenya. Wanni isiin haasoitu olii gad qamaaxartu hundi kijibaa isiin jedhe. An guyyaa guutuu waan hin carraaqu hunda si fideetiin waan feetu hunda si godhu jira. Saboo akkami love story dubbiin tun? Dubbiin maallaqa irratti rarraatu bar fadhii irra rarraati. Laal yoo maallaqaa naan kan nu yoon je kijibe. Egaa irraan kaayuun je barga abbaa jibbana kan jibbanii irraan kaayu yoo maallaqaa naa kanna yoo daaraa na baasa garuu gaa love story siif haa galu rakkinni kiyyaani qoonqoo biddeenaa fi bishaan dhabee warra keenyaan baane hayyoo biraasaniif hin baane love story sii galu si haa galu sii galu baatu waa si jalan galu. Ammoo gaa awwaa qoonqoo dhabee mana hayyootiin dhufne jee bar dubbii addii dubbiin tiyya addii bar. Ohoo obbo love story amma naa galte dubbiin. Saboo maa cinaa deddeemtaree hay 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 dubbiin ellooma dabaa. Beektaa yeroo hedduu maal seetan jaarsaa fi jaartiin wal dadhabuudhaan walii osoo hin taane walii beekuu dhabuudhaan ha walii kan yeroo hedduu. Kunoo tana laal kunoo tana laal tana bikka tana laal. Duba ati olii gad maa qamaaxarta akkana naan jettu ofirraa. Duba nuti dhalaadha kaasigaalis nu keessa uume shari'aan zaahirii waan taatu beekte amma kunoo akkanaan siin jaa akka biraa naga. Dila akkanan na gubdee fiiloo meeqa walii gad dhiisistu kana amma naa galte dubbiin love story keenya amma naa galte dubbiin. Eebeeytaa mana murtiittis taanaan akkasumas waajjira poolisaa irratti irra guddaa jaarsaaf jaartiin kan walii kan waliif beekuu dhabuudhaani odoonii fi amma isin lameen rakkoo keessan isin jidduu jirtu waan akkanaatiin fadhaa kanaan irraa ta'e jee jaarsaaf jaartii yoo waliin kana haasa'u taate rakkoon dilli kun illee hin uumamu. Gizee hedduu jaarsaaf jaartiin waliin haasa'uu dhabuudhaani kan rakkoon uumamu. Maal qaba ati jaartii ta'e waan akkanaatiin fadheettee itti himte atis maal qaba jaarsa keetiin waan akkanaan fadheettee yoo dubbatteen kun hundi hin uumamu jechuudha. Love story dubbiin amma naa galtee jirti garuu immoo an bar hoggu jaartiin babbareeddee jaarsaaf mana keessa olii gad deddeemtee agartee manaas aarsitee babbareeddee ifiifis babbareeddee agartee yaa jaarsa kiyya yaa maarree kiyya yaa bareedaa kiyya jettee hogguu nama kashkaashtee waan babbareedaa nama dura dhiyeessitu wayi ganda love story dhufnaare amma naa galte dubbiin love story keenya amma naa galte anis jaartiin qaba jaartii caaltu ah wii nu hasi. Mee lakkee hafi. Kunoo laal wanni sirraa eegamu yoo jiraate kanuma love story naa jiraatu khayrii nu ta'e. Yaa bareedaa diimaa kan jaalalan beene kaaba biraa dhiiftee saanseettee onnee. Jaarsaa fi jaartii jechuun warra bultii wajjin jaaru jechuudha. Kanaafuu akkasii walii galuudhaan kan bultiinis toltu. Kanaafuu gaa isin lameen wal taatanii galatooma. Laal love story rabbiin umrii dheertu higa umrii dheertu rabbiin dalagaa teetanallee akkuma bareeddetti sii bareechee wal gubbaa si haa godhu. Dubra babbareeddu biraatti si Faayidaan haa ta'e haa cimtu. Tajaajilli kee haa bareedu. Nu hasi nu hasi. Higa. Galatooma gaa beektaa wanni guddaan hojiin love storydhaa kan badhaasaa fi geebatti harkachuu dandeef warra wal jibbe addaan baasuudhaan kan wal jaalatus waliif fiduudhaan bareedaa fi bareedduu fokkotaa fokkottu waliif fiduuf kana love story kan beekame jechuudha. Kanaafuu gaa dalagaa bareedduudha kan isinii wajjinis dalagaadhaa jirru lameen keessa wal isin fiduun kiyya ani hedduun gammadee jira achi maallaqa kafalaa. Maallaqa maali? Dalagaa katti daleen kanii wal isin fide haa. Rabbii nu ol taasise moo? Laafi Abdullahi Wadaimo. Hoi hoi. Ay ay ay. Hoi. Love story. Obbo Love story Ay maal ay ay ay. Bar wal taasisi wal taasisuun namaaf akkanaati miti. Nama wal lamee wal tumee dhiiga walirraa baase manguddummaan ta'anii wal tume wal taasisan malee. Dalagaa basteenyaa mi nuti? Lakki lakki love story jimaa yoo feete barcaa kootu malee laaf inni harfaa keenya wal ta'an. Sirri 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 rabbii waliin nu fide moo? Harfaa keenya wal ta'an. Aboo. Lakki lakki. Harfaa keenya wal ta'an. Isinii hime maallaqa isinii himeen jee hayi har'a maaltu maatu wal naa qunnamu jira.